hire argachu khotif guddo gammade jira isinis baga gammadan jechu barbada dugadu bachu dafi asa duran tasifama turerra manifeston wana fenkabu undu di ate jira formalitu maf wan tokotokko tukudafi mata dureni manifesto kenya obolumma sabdanes badarina walof jet kumal jechun sabab sablamu thay dut walubanna waljalal ida amu amanti won jeddut walubanna waljalal dalote dut walubanna waljalal kanammo gurmesani umnesani gada badarina thit badarin kunimmo hanhundu tikka guddan beka wallalan irafaye damu yechuda kana akasit laluda wanduratti presidentin kasan badarinni enyumma qaba akka parti abbargeti miti enyumma qab enyumma nisa wanshanini anifu bayen saib samero anta efi tokko siyasa geddu gelesati fiite mirgatis fiite bitatis indabatu anamalen jedu wa hunduma madalalala tokokan kabira idamuda idamun sirritif samejira irra debiun imbarbachisu undi kesanum bektu kuno bolumman obolumman kalesa keset biya kana kesara kotture arrakacha ture warra tokokofamiti undura katejir obolumma keset kun mada isakani hubachu qab kun dukubbi isakani itte dagamu qab ammo kun milki isabira itte gamadu qab obolumma onni yedan akas biya kana keset walkitumma daf gatin kafalame jira bilisumma dafis namni qab sogo dejir qab so barad era de ma ture keset wonni anqat obolumma namni ije obolumma tin ije jalalatin ije wala mantatin wallalu nafe shira gidira walirratti ofatur amalle kana ke sabu daddam badadinni yadamaka lesa yadam dulloma san kesa biyi kuna kabo umanni biyi kana kabo yadam obolumma bilisumma fi walkitumma ti dabale jira kana sirritti lalu nimbar bachis kabira ceum sadalotat ka ejira sirritti wanti koko fa dabalu bakker ragenye kun asuma oli magre khale sakab abboti ken worri opidio turen worri ofim baratin mila duwa qore khese de mani ijolle khesam barsi saidani ummata ka kasa turen ijolle san thar ragahe badadinas dugomse din hom tun danda wajadame biya kana kaysa tiko fo don den adunya gutun so datu san chaps kanaf ceun sada lota tok ogens akka khani bakka khalesa acuma dabate parti ndalate aga parti ndut lika mambari intau nubirat injiru akas achirat ango waliti dabarsu akasir nagada injira adan yadalle injesis ijaram allen chesis akatan dur itijaram nejira jedduti akita nejira ammo bakajiru jirachu amma badadin ijaram chesis ner yadas chesis ner yanni khalesa finchila ture qabso ture ammas qabso da qabson ammo akasimiti badadin kana lala de mumbai barbachi sada wa hunda olit gelmi parti kana makako fodontein gelmi satis badadin shanafan kana kana kasiti olalle bayen deresinu badadin ni kajel tokab an parti kana ko fodontein parti viras nambe kawantef namni bakka iraka isimbeku bakka jiru simbeku akkanu man tatabis kundugum badadin ni garu kajel tokab
qajeeltuun isaa maali? Sabdaneessummaadha tokko. Biyya kana keessa yaada baay'eetu jira, afaan baay'eetu jira, aadaa baay'eetu jira, eenyummaa baay'eetu jira. Kun hundumtuu kabajamuu qabu. Sirni kana hin kabajne tarkaanfachuu hin danda'u. Kanaaf gaafa siyaasa hojjennu, gaafa diinagdee hojjennu, gaafa hawaasummaa irratti hojjennu, gaafa dhimma alaa hojjennu, sabdaneessummaa jeddu galeessa godhanneeti. Kanarraa maquun hin ta'u. Lammaffaan bilisummaadha. Biyya kana keessatti duratti pirezidaantiinis kaasanii jiran uummanni keenya murteessuu qabu. Waan fedhu hin fedha, waan hin feene hin fedhu. Kanammoo sagalee isaatiin murteessuu qabu. Dimokiraasiin dhugaa lafa qabachuu qabu. Waan namni uffatu, waan namni dubbatu humni itti himu jiraachuu hin qabu. Garuummoo seeraaf bitamuun hin jira. So bilisummaanis duudhaa paartii keenyatti. Waan bilisummaa danquun hojjennu. Haga seeraan cabsin namni waan fedhe hojjechuu danda'a, waan fedhe dubbachuu danda'a. Kabiraa kabaja lammiileeti. Lammiileen keenya biyya keessattis biyya alaattis humna qabnu hundaan kabaji isaanii akka dhugoomu isaaniif hojjenna. Siyaasa keessatti kanaafi dinagdee keessatti kanaafi. Kana beekuun barbaachisaadha. Kabiraa baay'een isaa dubbatamee jira. Baay'ee kan kana kaasuun hin barbaachisu. Ejjennoo fi ilaalama badhaadhina kanas kaasnee jirra. Wanni tokko wanni sirriitti ilaalamuu qabu badhaadhinni siyaasa tarkaanfataa geggeessa. Yeroo amma seennu sanii fi bakki amma jirru wal caala. Akkitti nu amanu. Waan baranne qabna, onnee dabalanne qabna, yaada dabalanne qabna. Guyya guyyaadhaan guddata, guyya guyyaadhaan barata. Argitanii miti akkatti ol koraa jiran. Kana laaluun hin barbaachisa. Paartiin keenya akkana. Sagantaa siyaasaa irratti wanna baay'ee kaasuun hin danda'ama garuu waa lama sirriitti ilaaluudha. Biyya kana keessatti rakkoo gurguddaan lama jira. Tokko cabiinsa sirnaati. Dinagdee irrattis eessa irrattu keessattuummoo siyaasa irratti sirni cabee jira. Birookiraasiin keenya gahumsi rakkoodha, naamusi rakkoodha. Badhaadhinni kana sirreessee bakka itti deebisuudhaaf waggaa shanan dhufu hin hojjeta. Kabiraa waan irratti wal dhabuu hin qabne irratti illee wal dhabanam. Waliigalteen biyyaalessaa rakkina qaba. As keessattis araarri akka bu'u, wal amantaan akka dhufu paartiin keenya humna qabu hundaan hin hojjetu. Keessattuu dhimmoota gurguddoo biyya laallatan akka birmadummaa biyya, akka olaantummaa seeraa, akka faayidaa biyya waan kanarratti lammiilee hundi daangaa paartiitii alatti akka waliin irratti walii galan hin hojjetamu. Kabiraa achi keessatti waan odoon tuqamiin biran darbin baay'ee waan ka'eefan irra daddarba. Biyya kana keessatti afaan 85 ta'utu jira. Afdaneessumman, sabdaneessumman biyya kana keessatti dhugaa lafa jiru. Amma paartiin keenya afaan hojii isaa 5 ta'ee jira. Afaanonni biyya kana keessa jiran hundumtuu immoo akka kabajamanii fi akka guddatanis haala hin mijeessa hin hojjeta. Asirratti waan afdaneessummaa, waan sabdaneessummaa sirriitti akka hubatamuu fi maaliifuu keessattuu paartii qeenxeeti federaalizimii diiguu fi sirna kaleessaa deebisuuf warri jedhu jiru. Sirni kaleessaa arma jige duratti jedhameera lammatan ka'u. Ammoo biyya kana keessa federaalizimiidhaan ala wanni fuunduratti oofuu danda'u hin jiru. Kana badhaadhinni qabatee akka deemaa jiru sirriitti akka hubatamuuf. Ijaarsa biyyaa irrattis, dimokiraasii irrattis, keessattuu dimokiraasii walii galtee hambiyya biraatii waraabame qofa odoo hin ta'in keessoo keenyattis alattis waa hunda irratti wal morkanii waan hin taaneef, waa hunda irratti
wal falla de mani wan intanef dimota tokotok maridan sagale qofan wa murtaun nendeñ demokrasi wali galte kesattu wan du da sirna gadarra dalam gada keset irade de bi ame maratame namni wan irat wallolun qabu be o sirritu bat kana dugom su fojeta era partin ke kabira dinagde irat kulkulina rat tiye fannon intasifama kunis cabinsa sirna qaba akkata ni tomisham akkata ni tidaldalam wanni bayen kararra maqejir kana karatti debisu sirna qabsisuf inojetam achi kesettimmo fayyadamumman han akakab wanni kales hannan samichan demama turesun akkabakkatti debiu partin kenyen ojeta dinagden kenyemmo dinagde damdames damdanes akakalesa waato kokofanjen qonnerratti fullefanne yecha isa usoba ininto qonni ko baguddechu nendo industrin wajjachu kab industrin ko baguddechu nendo tajajilli wajjinjirachu kab albuda ratis wa hunda ratu qabeñi biye kun kabdu hundumtu faida ummata biye kanatif akka oluf humna kamnu ndan inojen anirmatus akka duraten damen dum fainir mata damen motum mainir mata investoro tabiye alas akka tabiye kenya tolut inirmachisna akkasin dinagde pragmatizmi hordof faida biye kenya qofa geddu gale se godanne bakka kamirau obar ba negara motum mati tijallacha yobar ba negara damen dum fatti deema garummo kapitalizmi tarkanfata ijaruf ojjannaychu sirna gababilisa guddina galidunfa qabti insagal qabti lam wana sirra argitan kan saatis wan gababacha jiruf akkasitti lalun garid badadin rat awasum rat sirna barnota qulqullina fi walingayin saqabu inijar kanandur umman biye kana akambaranne danka angoda mature gafa akabaratu karambana mummo qulqullina ratti rakkondu amma qulqullinas walingahinsas walfana akawasa kenya dakkab badadinni ini ojjeta fayya ittisarrat anture khalesa ittisa qofamiti amma yalani fayyisurrattis teknologi biye khesas kesatu qoricha ada akka inni gabbatufi akka inni tajajilaf olu ino jenna wabi awasummatis kesatu mirga hujjata mirga sorama ha kanarrat akka deggarsa odon tain akka mirgatit namni argachu akka dandau kanas badadinni ni hujjata hirmanna fi fayyadamumma dargaggootas duratti ka'ee jira paartiin kun paartii dhaloota har'aati paartii dhaloota boruuti paartiin kun wanni inni guyya guyyaan guddachaa as gaheef waan dargaggoota hirmaachisaa dhufeefi nuyi waan barana goone dargaggoota leenjifnee mariisifnee nama 1,155 hoggansatti daballee jirra barana kana goone egeremmoo dachaa kana goone kana wanni goonuuf paartiin keenya dhaabbatee akka nafneef paartiin keenya dhalootaa dhalootatti akka ce'uuf humna horachaa akka deemuuf rakkoo biyya kanaa hiikuuf dandeettii guyya guyyaan akka dabalatuuf kabiraa hirmaannaa fi fayyadamummaa dubartootattis ni mirkaneessin dhugaadhaa amma filannoo kana keessatti bakka bu'iinsa ummataa irratti harka shantama shantama akka ta'u kallattiin kaa'amee hojjetamaa jira garuummoo gaafa keessa bu'amu rakkoo nu mudachaa jiru baay'ee jira shamarran keenya dubartoonni keenya gahumsa akka horatan akka aangoman paartiin keenya oggaa shanan itti aanu keessatti humna guutuudhaan akka hojjetu asumaan waadaa seena haajaa alaa irratti sirna haajaa alaa yookaan imaammata haajaa alaa lammiilee kabaja lammiilee jedduu galeessa godhate hordofu kun maal jechuudha
lammiileen keenya sababa hojiitiin biyya kanaa yeroo adda addaa hin bahu. Bakka deemanitti kanaan dura yaadattanii bakka deemanitti rakkoon irra gahee lammii keenya ta'uuf ta'uu dhabuu isaanii mee ganaa qorannaa jedhame. Lammiileef kabajin turre. Amma hoo muummichi keenya biyya meeqa keessaa hidhamaa baasee xayyaara ofiititti baatanii galchan hin beektu miti? Kun kabaja lammiileetiif xiyyeeffannoo keenyarraa kennuu keenyarraa waan madde jechuudha. Ammarraa qabee wanni itti fufu kan lammii keenya humna qabnuun roorroon kamuu asittis alattis akka irra hin geenye hin xiyyeeffannaa. Keessattuu alatti mamata alaati irratti lammiilee keenya wajjin biyyoota lammiileen keenya keessa jiran wajjin walitti dhiyeenyaan hojjennu. Mirgi isaanii akka kabajamu, faayidaan isaanii akka kabajamu hin goonu. Kanaa olitti immoo lammiileen keenya ka biyya hambaa jiran warri qabeenya qaban galanii akka biyya isaaniitti investi godhan haala hin mijeessin. Biyya isaanii akka misoomsaniif. Biyya isaaniitiif ammoo abukaatoo akka ta'an waan biyya isaanii akka dubbatan akka falman kanas odeeffannoo isaan barbaachisu hin kenninu. Lammiileen keenya ambaasaaddaroota biyya keenyaa akka ta'aniif hin hojjetamu. Lammiilee keenya jiddu galeessa godhannee hojjenna yoo jennu kan of keessa qabu. Kabira haaja alaa biyyoota ollaatiif xiyyeeffannoo kennu. Mammaaksa keenya keessa maaltu jira? Ollaa fi dugdaan lafaa ka'anii jedha. Ammoo afeen hoo jabina qabaatan ollaa ofiiti yoo nagaa dhaban ollaa waliin yoo nagaa hin qabne milkiin hin jiru badhaadhin hin jiru. Kanaaf warra fagoo irra ollaatu nuu caalaa. Ollaa keenya akka nagaa ta'uuf hin hojjenne waliin fayyadamuuf faayidaa walootiif fayyadamummaa walootiif nagaa walootiif ikoonoomiin wal qunnamuuf wal qabachuuf waan kanaaf hin hojjenne. Akka waliigalaatitti gudunfaa irratti amma ifti mul'atee jira. Dukkana keessa turre yoo hin beekne nu warri hin beekne jiraachuu danda'u nu hin beekne argine. Ifa amma jiru kana hammam akka inni ifu kanaaf agarran warri dukkana argee hin beekne itti mul'atu. Ifa mul'ate kana akka inni bal'atu dukkanni akka badu ni hojjenna. Gufuuwwan badhaadhina keenyaa karaarraa buqqisaa deemna. Badhaadhina hunda galeessa galmeessuuf bakka hundatti dirree hundatti hin hojjenne. Itoophiyaa guddoo fi kabajamtu hundaaf taatu immoo hin mirkaneessina. Lammiilee maraaf egeree ifaa fi qananii dhugoomsina. Abdii akka qabaatu goona namni. Daandiin keenya ida'amuudha. Galmi keenya badhaadhina. Badhaadhina abbaa mul'ata. Abbaa mul'ata guddaa sanuu kan karoorri isaa raawwiin qoramee mirkanaa'e. Kan ibidda keessa ba'e kan hundi nu beektan. Badhaadhina abbaa tokkummaa fi abbaa sabdaneessummaa hundi keenyaa haa filannu. Galatooma. Badhaadhinni hundaaf hunduu badhaadhinaa fi.